Ashamar kafuni Dawud tota fi hordotota AGM akam jirtum nagin rabbi guddan bakumaysin jirtaniti sinirra hajratu jecham AGM ra odu guya arra qabadde isinif diadeti jira odu kana kan gama kesan isu an obble sakisan tulcha Hussein maddati odu kenna guya arra kesati odule jajjabo biya kenya fi adunya lesa gama kesan isa odu kenna guya arra kesati Hayudren abao Dawud Ibsaa kan gare isa hogganum Obbo Dawud Ibsaa Hoggantoota Gamtaa Awropha fi akkasuma biyya Swidin wajjin marii gaggeessu isaanii Obbo battee urgeessa himaniiti jirum Itoophiyaatti lakkoofsi namoota koronaan qabamanii akka malee dabaluun yaaddoo guddaa ta'eeti jira Umarati mo Odefannoon gama kesan dhiyeessinuun shamarran waliin yeroo dabarsuudhaaf nu qofti qarshii kaffaluu hin qabnu meeshaalee kennaa qarshii gurguddaa baasuu hin qabnu jechuudhaan dhiironni Naayijeeriyaa walii galteerra gahuu isaanii gama kesan dhiyeessina egaan daawwattootaa fi hordoftoota kennaa kabajamoo tamsaasni kenna idilee guyyaa guyyaan AGM irraa isiniif darbu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube chaanal kennaa subscribe hin godhin. YouTube channel kena subscribe kepada Jecham Makalati Mangaro di Funo Gujarra kepada Dedi Feti Sinchai Sam. Hayruren Abao Obbo Dawud Ibsaa Imma Filannoo Irrattiim Hoggantoota Biyyoota Awropha Wajjin Mari'atan. Dhimma filannoo bara kanaa ilaalchisuudhaan Obbo Dawud Ibsaa guyyaa kaleessaa bitooteessa 18 bara 2012 hoggantoota biyyoota Awropha akka Swidin faa wajjin yaada wal jijjiiran. Dhimma kana ilaalchisuudhaan qondaalli Abao Obbo battee urgeessaa hoggantoonni biyyoota Awropha Obbo Dawud Ibsaa waliin akka marii taasisan kaleessa maxxansa fuula feesbuukaa isaanii hubachiise. Akkasuma diippiloomaatota addunyaa waliin dhimmuma filannoo irratti Abaa'oon marii akka taasiseedhaan kan gabaafame. Oromiyaa keessatti paartii dorgommii filannoof socho'aa jiru paartii PP qofa akka ta'e addunyaa hubachiisaa akka jiranii fi addunyaanis hubattee akka jirtu kan erame. Bara kana bakka Abaa'oon filannoo keessaa dhiibanitti filannoo adeemsifamuu akka jiru boordiin filmaata ibsa laateen hubachiiseeti kan jiru. Abaa'oo fi Kaafaa'oon dhiibamuu filannoo keessaa baafamaa akka jiran uummata hubachiisaniiti jiru. Obbo Dawud Ibsaa dhiibbaa mootummaan kun dhaaba isaanii Abaa'oo irratti godhee fi miseensota isaanii akkaataa itti jalaa hidhee fi waajjiraalee isaanii akkaataa itti jalaa ugguree fi akkasuma qondaaltota ol aanoo paartichaa kan ta'an warra akka Koloneel Gammachuu Ayyaanaa warra akka Jaal Abdii Dargaasaa fi kanneen kana fakkaatan akka mootummaan kun isaan jalaa hidhe hoggantoota biyyoota Awropha fi biyyoota addunyaa waliin mari'atan kanneen ittiin himaniiti jiru. Piippiin filannoo keessaa dhiibetiin jaarmiyaalee akka Abaa'oo kan keessaa baase yoo ta'u kophaa isaa dorgomee filannoo injifachuuf akka jirus Dawud Ibsaa warra Awropha kanatti himaniiti jiru. Warri Awroppaas marii kana isaan wajji godhaniiti jiru waan irra gahanii fi deebitti bahanii marii kana maal akka ta'es battalumaa qabannetti gama keessan dhiyeessina. Odefannoo kana gama biraatiin Saamiyaa Hassan Ju'aa Magfuulii hordofee pirezidaantii Taanzaaniyaa taatee muudamuuf akka jirtutu eegama. Pirezidaantii itti aantuun Taanzaaniyaa kan taate Saamiyaa Suluhu Hassan jimaata guyyaa har'aa bakka John Pompee Magfuulii bu'uun pirezidaantii biyyattii ta'uun muudamuuf akka jirtu eegamaatii jira. Pirezidaantiin Taanzaaniyaa namni yeroo dheeraadhaaf Taanzaaniyaa bulchaa ture kan maqaan isaa John Pombee Magfuulii jedhamu guyyaa kaleessaa boqachuun isaa miidiyaalee garaagaraatiin gabaafamaa turuun isaa ni yaadatama. Itti aantuu isaa kan taate Saamiyaa Suluhu Hassan har'a bakka isaa akka bututu eegama. Sirna kakuu muudama ishee kan Taanzaaniyaa magaalaa Daarussalaam keessatti sa'aatii muraasa booda
irratti gaggeeffamu akka hedus miidiyaaleen garagaraa gabaasaatii jirum. Odeeffannoo kenna gama biraatiin Itoophiyaatti guyyaatti lakkoofsi namoota COVID-19 hin qabamanii guddaan galmaa'uun yaaddoo haaraa uumeetii jira. Itoophiyaatti koronaa vaayirasiin ergaa mul'ate guyyaa tokko keessatti lakkoofsi namoota dhibee kanaan qabamanii guddaadha jedhame yeroo jalqabaatiif galmaa'u Inistituutiin Fayyaa Hawaasaa beeksiseetii jira. Qorannoo kamisa kaleessa Itoophiyaatti taasifameen guyyaa tokko keessatti namoonni vaayirasichaan qabaman lakkoofsa baay'ee olaanaa ta'e galmaa'eera. Namoota 1855 qorataman keessa namni 1227 kanneen ta'an irratti koronaan vaayirasii argamuu Inistituutichi ibseetii jira. Dhiheenya weeraraa koronaa vaayirasii haala nama naasisuun dabalaa jiraachuu isaa ibsaa ministeerri fayyaa fi dhaabbati fayyaa hawaasa Itoophiyaa kennan irraa hubachuun ni danda'ama. Kun jiraatu garuu hawaasa adda addaa biratti simatamee of eeggannoo gochuu irraa bal'inaan dagannaan akka mul'atu ogeessonni fayyaa dubbatu. Dhiheenyatti guyyaa dubartootaa irratti fiigicha namoota 1500 taasifame sirna awwaalcha adda addaa walga'iiwwan adda addaa yeroo ilaalan ogeeyyiin fayyaa hawaasicha qofa osoo hin taane qajeelfama ministeera fayyaa ittisa COVID-19 kaa'e mootummaan illee hojiirraa oolchuun kaka'umsi itti hanqataa akka jedhan taasiseeti jira. Kanarra darbee guutummaa biyyattiitti hanqinni oksijiinii meeshaan hargansuu fayyadu uumamuun isaan dhibamtoonni COVID-19 lubbuu isaanii dhabuu danda'u yaaddoo jedhu uumeetii jira. Al takkatti dhukkubsattoonni oksijiinii isaan barbaachisu hedduun gara mana yaalaa ni dhufu kan jedhan Dr. Biruk Alamaayyoo oksijiinii dhabuu isaa irraa kan ka'e qofa gara mana isaaniitti deebi'uuf yeroo isaan itti darqaman jiraachuus himu. Namootni hedduun ofii isaaniin siliindara oksijiinaa bitatanii gara mana isaaniitti deebi'aa jiru jechuun hospitaala ciisanii utuu ta'e meeshaa hargansuu argachuu dabareen dheeraa akka eegan ibseetii jira. Manneen yaalaa dandeettii isaan dhukkubsattoota simachuuf qabanis hir'achaa dhufuu isaan hin dhoksine. Hoogganaan wiirtuu wal'aansa COVID-19 miiliniyem Dr. Wulataawu Caanneem dhibamtoota gara wiirtuu isaanii dhufan keessaa 75% kan ta'an kanneen oksijiiniin isaan barbaachisu ta'uu dubbatu. Wiirtichatti namootni gargaarsa meeshaa hargansuu isaan barbaachisu dabalaa dhufuu ibsuunis sababa hanqina meeshaa hargansuu dhukkubsattoonni nuti hin simanne ni jiraatu jedhaniiti jiru. Dr. Biruk Alamaayyoo ji'oota 2 darban irraa eegalee weerarri koronaa vaayirasii dabalaa dhufuu isaa hubataniiti jiru. Dr. Wulataawu gama isaaniin 7-3 darban keessa lakkoofsi namoota COVID-19 hedduu dhukkubsatanii dhufan bayyachuu isaanii himu. Dhimmi kun yaaddoo guddaa biyyattiitti uumeetii jira. Hundi keessan gara maatii keessaniitti bilbiluudhaan of eeggannoo jabaa akka taasisan maatii keessaniif dhaaman dhaamsa kenna. Odeeffannoo kenna irraa maahitiin shamarran waliin yeroo dabarsuuf nuqqofti qarshii kaffaluu hin qabnu jedhan dhiironni Naayijeeriyaa. Dhiironni isin kanaan booda shamarran wajjin yeroo dabarsuuf qarshii isaanii dhangalaasuu dhiisuu kennaa gatii jabeessa kennuu dhiisuuf qarshii isaanii dubartootaaf kennuu dhiisuu murteessan. Kun kan murtee waldaa dhiirota qocacaa yookaan doyna Naayijeeriyaatti. Waldaan kun jalqaba waggaa kanaa yaaddoo gatii guddaa shamarran beellamanii waliin haasa'uu irraa ka'ee yaadaan uumamee miidiyaa hawaasaa irratti deebii akka kaasaa ture. Dhiira ta'uun Naayijeeriyaa keessatti cimaa ta'eera. Dhiibbaa guddatti nurra ga'aa jira jedha gaazexeessaan Naayijeeriyaa jiraatu Fiireed Ittuu namni jedhamu. Namoonni hundi wanta humna keenyaa ol ta'e nurraa barbaadu. Dhiirti akka maashinii qarshii dabarsuutti ilaallamuu hin qabu. Nulleen nama nu bashannansiisuu barbaanna jedhama. Namni biroo kan yaada isaa fuula Facebook irratti maxxanse hanga mallaqa beellamaa irratti dabarsee beekamummaa isaaf malee akka hin argatiin ibsa. Dhiirotni arjooma isaaniitiif dhiibbaa irratti godhanii akka meeshaatti fayyadamuu fi salphisuun dhaabbatu akka qabu dubbatan. Uumama waldaa dhiirota qocaca yookaan doyna miira
adda hordoftoota miidiyaa hawaasaatti dhagaame hordofe appiin waldaa kanaatti nama galmeessu uumame. Appiin kun kaardii dizaayinii fedhii galfachuu danda'uun uume guyyoota muraasa keessatti namni 150 ol galfate. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo dhiironni Naayijeeriyaa kun jaalalli nama hundaafuu qixa akkuma nuti miira jaalalaa fi miira fedhii qabnu dubartoonnis miira jaalalaa fi miira fedhii qaban kanaaf nuti hunduu bu'aa wal barbaadu wal fakkaataa arganna waan ta'eef bu'aa argamu kanaaf immootu nu qofti osoo hin ta'in jarris akkuma keenya aarsaa kaffaluu qabu keessumaayyuu gama mallaqaatiin akkuma dhiironni baasan isaanis baasuu qabu jechuudhaan gabaasaniiti jiru. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo odeeffannoon har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne kanuma odeeffannoo biraatiin deebineen gaba garuutti nagaa nuuf tura.